شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآن هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآن هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا يا شهر رمضان جاء جاللا وللنوك بديدي وفاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجالا جاءهن دراس ما تجالا. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota maatii hordoftoota TV Islaamaa kan taatan, kan fagoo fi dhihoo jirtan hundi keessanuu, bakka jirtanitti rahmanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala isin haa gahu jechaadha. Nageenyi Rabbii isin irratti haa jiraatu jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaa Ramadaana kurnan boodaa nu hafe kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra keessatti milkaa, warra Leelatul Qadrii qunnamu Rabbiin nu haa godhu jechaadha. Arraan tana sagantaan teenya tan gartee gaaddisa teessuma Ramadaanaa jalatti gaaddiseeffannee irratti Rabbii gaditti gartee rahmata Rabbiitiin qopheessinee dhufne teessuma gartee waa'ee itikaafaati. Waa'ee itikaafaa maali itikaafa jechuun? Akka seer lugatti, akka afaan Arabaa keessatti itikaafa jechuun maal jechuu? Itikaafa jechuun akka shari'a Islaamaattoo akkam jechuudha waan jedhu yoo Rabbi fedhe bal'inaan waliin laalla. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam itikaafa yoom taa'an? Hagam taa'an? Yoom irraa jalqaban? Yoom xumuran? Itikaafa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo ta'an maal godhaa turan? Maali kaayyoon itikaafaa? Itikaafni eessatti ta'ama? Manatti ta'ama moo masjidatti ta'ama? Itikaafni kun ganda keessatti ta'ama moo mana Rabbii keessatti ta'ama? Waan jedhu yoo Rabbi fedhee fedhii Rabbiitii waliin laala. Namni itikaafa seene yoo bahe maal godhuu qaba? Yoo bahe itikaafarra osoo jiru rakkoon isarra jirtu maali? Nama ziyaaruudhaaf bahuu ni danda'a? Nama dhukkubsate gaafachuu ni danda'a? Janaazaa takka jala deemee awwaaluu ni danda'a? Ayyoon Aayishaa kanaan wal qabatee maal jette waan jedhu, ulamaan Islaamaa maal jedhan, jumhuurri ulamaa kanaan wal qabatee maal jedhan waan jedhu yoo Rabbi fedhe bal'inaan waan Rabbii nu laaffise, waan Qur'aanaa fi hadiisa irraa walitti coronne, akkasumatti aqwaala ulamaa Imaamu Shaafi'ii, akkasumatti ulamaa gurguddaa, akkasumatti imaamman arba'a, imaamman gurguddaa afran, isaanis waan ja'an i'tikaafaa wal qabatee yoo Rabbi fedhe keessa haga dandeenyu cahullee dadhabnu keessa gartee xiqqashoo miilaan keessa tarkaanfannee ni deemna jeetiin abdii qaba insha Allah. Duraan dursee من السنن النبوة من السنن النبوية الاعتكاف في المساجد في العشر الأواخر من رمضان جتشوتو جرا. سنة نبي خينيات الراهي رسول ربي صلى الله عليه وسلم خرنن الرابودا خرنن الرامهي رمضان الرا إرجمان الله مسجد خيستها أون جتشو رغرتي. إسنتم مالي واجبان متي، سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، هجي رسول الله أرقم تيجو غارقة. الاعتكاف هو الانقطاع في المسجد بنية التقرب إلى الله تعالى. أكا درا أوسو أكا شريعة إيسي تنا هلالي مي إفدوبة ديبني أكا لغتي هلالو إيسين تون أكا لغتي. الاعتكاف لغة الحبس، الحبس والمكث واللزوم. إيسين توني if qabuudha jaan, lubbuu hidhanii waan takka qabsiisuudha jaan garte akka seer lugatti. Al-i'tikaaf jechuun yaani maal jechuudha jenne? Habs, habsu nafsi alayhi, lubbuu takka waan takka irratti qabdee taa'u, hiitee taa'u, walluzuum, isii tana qabdee hiitee taa'uudha wahii takka irratti jechuu, wahirraa wahitti qabdee taa'u lubbuu tana jechuu. Kuni akka afaan Arabatti yoo hiikame jechuu, lugatan gara afaaniitiin. Garuu akka shari'aatti hoo maal jechuudha dhiiroo? وفي الشرع يعني مكث الرجل في المسجد بصفة مخصوصة، والمراد بقيام رمضان العبادة في لياليه مصليا أو تاليا، وقد غلب استعماله على صلاة التراويح. يعني هذا يعني kuni يعني معنى في الشريعة jechuu hiikama afaan islaamaa, afaan shari'aa islaamaa keessatti i'tikaafa jechuun maal jechuudha yoo isiniin ja'an, shari'aatti masjida keessa taa'uudha. نعم، المقام في المسجد sifa bareedduu takka irratti, sifa qopheeffamte beekamtuu tan taate takka, gartee salaata salaatuu takka, zikrii godhuu takka, qur'aana qara'uu takka, gartee taraawiha salaatuu takka, gartee tahajjuda salaataa buluu takka, gartee qur'aana qaraa buluu, sifa bareedduu taate tanarratti halkan dhaabbataa buluu, qara'aa buluu, taa'aa buluu keessa, gartee cibaadaadhaan masgida rabbii keessatti ati rabbii kana cibaadaadhaan jiraachisu. نعم, irra guddaan salaata dhaabbinaatiin dabarsuudha warra jiru jira keessatti jechuu. Sunis من باب يعني cibaadarraayi. Guddaan amma gabaabatti lubbuu tee fedhii birarraa, waan si shaagalurraa, waan biraa lakkistee, lubbuu tee hiitee, masgida keessa bakka takka gartee masgida keessa qopheeffattee teessee salaata taraawii, salaata jama'aa yeroo irratti jama'aan salaatuu, akkasuma zikrii godhuu, akkasuma qur'aana qara'uu, waan si shaagalu hundarraa, ati waan nama heewasuu hundarraahuu fagaattee rabbiidhaaf سبحانه وتعالى yeroo tana murtee guyyaa kurnan ramadaan irraa jiru gama hayyii kana masgida keessatti dabarsu cibaadaadhaan jechuu. نعم, achi keessatti ما لا يعني fi haasoo adda addaatii fi kanaan dabarsuudhaa miti. Walii haa gallu insha Allah. نعم, duuba isiin tun yoomirraa jalqabdii waan jedhu ni ilallaa jechuu. Rasuulli rabbii صلى الله عليه وسلم hadiisa bareedaa kana keessatti waan nuuf gabaafamee jira ayyoo Aisha irraa. نعم, gaa shari'atti waan isiin taate walii ibsinee jirra. Lugatti itikaafa jechuun waan tokko qabatuu irra turu, يعني لزوم شيء, waan tokko qabattee irra turuudha. Shari'aas akka afaan seer lugatti irraan isinii deebi'a. Akka lugatti waan takka حبس النفس, nafsee ta'e tana qabdee waan tokko irratti qabdee irra turu. نعم, shari'attoo masjida keessa taa'uu, rabbitti dhihaatuuf teessuma rabbiif jecha ati teessu jechuu. Waan hunda dhiistee taa'umsa gartee masjida keessa teessu kana keessatti rabbii سبحانه وتعالى qofatti dhihaachuudhaaf, rabbitti سبحانه وتعالى dhihaatee rahmata rabbii barbaada, araarama rabbii barbaada, jannata rabbii barbaada, تقربا إلى الله تعالى بعبادته, يعني عبادة رب جالتون هكا صلاة, هكا قرتي ذكري, هكا قرآن, حتى صومنا قياك أبدون تهي, waan rabbii jaalatun hojjattee dubbattee rabbitti dhihaatu qofaaf kaniyyaan biraa keessan jirre. نعم, اعتكاف jechuun sani. Duba عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل، ثم اعتكف أزواجه بعده. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان، فإذا صلى الغداة جاء مكانه الذي اعتكف فيه. نعم، رسول ربي صلوات الله ربه وسلامه عليه. نعم، أيوة، عائشة odeeffame maal jetti? إذا دخل العشر الأواخر أو إذا دخل العشر أي العشر الأخيرة من رمضان. نعم، رسول ربي صلى الله عليه وسلم رواية biraatiin maal jette? كان النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan الله, يعتكف في العشر الأواخر من رمضان, kurnan irraa booda, kurnan irraa mahayyii رمضان irraa rasuulli rabbii صلى الله عليه وسلم kan taa'u turee jette. Eessa eessa ta'a? Fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, Ramadaanarraa gara dhuma irra mahayyii kurnan boodaa keessa kan taa'u ture. Eessa ta'a? Fi lmasjid, masjida keessa taa'u ture Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Naam, ictikaafa jechuu maal jechuudha? Irraan isinii deema malee, taa'umsi Rasuulaa kun maal jechuudha? Rasuli sallallahu alaihi wasallam maaliif taa'aa turan? Maal godhuu turan? الاعتكاف هو الاحتباس واللزوم لشيء كيف كان، يعني أكا رسولي صلى الله عليه وسلم نؤديسا خنتي أيو أشر اعتكاف يجون قبابتي أكا شريعة إيران ديبا لزوم المسجد على وجه مخصوص، والكلام فيه كالكلام في سائر الأسماء. يعني haasawaa hedduu dheeraatu as keessa jira, laakiin gabaabatti Rasuli sallallahu alaihi wasallam masgida keessa maaliif ta'an? If achi wahirraa if muranii, if deebisanii, Rasuli sallallahu alaihi wasallam waan takka illee hin goone, gara gartee Rabbitti dhihaatuu qofaaf, Rasuli sallallahu alaihi wasallam dhiheenya Rabbii barbaadaa qofa gara masgidaa galanii ta'an jette ayyo Aishaa. Rasuli sallallahu alaihi wasallam yoom ta'a? Kurnan irraa mahayyii Ramadaanarraa Rasuli sallallahu alaihi wasallam masgidatti gala. Hamma gartee Rasuulli addunyaa tanarraa du'aan adda bahutti, Rasuulli haga guyyaa du'aan addunyaa tanarraa bahutti, Ramadaana kurnan boodaa hunda keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam masjida Rabbii Ramadaana kurnan boodaa taa'uu ture jette. Naam, ثم اعتكف أزواجه بعده. Eegasii ergamaan Rasuulli du'e boodallee haati manaa isaa hundinuu mana masjidatti galanii ictikaafa godhuu turanii. Hadiisa kanarra maal barra? Ictikaafa godhuun dubartiifis dhiiraafis wal qixa. Dubartiinis ictikaafa godhuun, dhiirtiinis ictikaafa godhuun lamaaniifuu wal qixa jechuudha hadiisa kanarraa bara jechuudha. Riwaayaa biraa takka keessatti maal jetti ayyo Aishaan? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف، رسولي صلى الله عليه وسلم مسجد keessa taa'uu ture jette، في رمضان، في كل رمضان، رمضان hunda keessahu. فإذا صلى الغداة، هقوني في صلاة فجر صلاة jette، جاء مكانه الذي، iddoo isaa san dhufeeti، اعتكف في، iddoo taa'umsa Rasuulli sallallahu masgida keessa bakka taa'uu qaba Rasuulli. Bakka itti salaatan hunda hin ta'an. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam bakka qopheeffatanii ibaadaadhaaf keessatti gartee zikrii godhuuf, keessatti Qur'aana qara'uuf, keessatti gartee salaata sunnaa salaatuudhaaf ta keessatti isaan mijjeeffatanii taa'umsaaf ta'anii jira. Yeroo salaata fajrii jamaa wajjii asxaabaa isaa wajji salaatanii gaggeessanii fixan booda, jette ayyo Aishaan, Rasuulli bakka iddoo taa'umsa isaa san dhaqee taa'aa jette. Maal si garsiise? Hadiisa kanarraa maal baratta? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoo amma arraan tana fakkeenyaaf guyyaa 20ffaa soomanu jirra, akkama fakkeenyaaf edanu bullee haa jennu, arra guyyaa 20ffaa yoo ta'e, Ramadaan irraa 20ffaa yoo ta'e, edanu magriiba salaannee, ishaa'ii salaannee haa jennu, masgida salaannee, mana keenya gallee, qoonqoo teenya nyaannee, waa hunda qopheeffannee jechuu, sunnaa Rasuularraa waan isa barbaachisu fudhateeti, salaata ishaa'ii booda jechuu gara masgidaa deema. Rasuulli maal salaatuuf deema? Fajrii salaatuuf deema. Halkan 20 kana manuma isaa bula Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Salaata fajrii guyyaa halkan 20 bulee, fajrii guyyaa 21 kana jechuu, amma irra 20, booru salaata fajrii halkan 20, ganama 21 san Rasuulli sallallahu alaihi wasallam arra akka halkan 21 ta'e amma nu bira halkan 21 kana fajrii salaateeti, bakka salaate san irraa ka'ee bakka taa'umsa i'tikaafa godhu san ta'a jaa Rasuul sallam. Hadiisa kanarraa maal baranne jechuu? I'tikaafni ganama bariisaa jalqaba salaata fajrii boodarraa jalqabee haga aduun seentutti namni i'tikaafa niyyate akkasitti seenaa jechuu. Baarakallahu fiikum. Boqonnaa fudhannee walitti deebina. Turtii gaarii. شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر رمضان. شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسلرنا شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسلرنا يا شهر رمضان جاء جاللا وللنوك بديدي فاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجالا جاءهن دراس ما تجالا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. ولد deebinee jirra insha Allah sagantaa waa'ee i'tikaafa irra jira jechuudha. I'tikaafni shari'atti waan inni ta'e barre, akka afaan Arabaa keessatti akka afaan lugatti waan inni ta'e barre. Lugatti maali jenne? I'tikaafa jechuun يعني حبس النفس أو لزوم حبس النفس على شيء أو اللزوم jenne, lubbuu tana hidhanii qabu wahirratti turu akkasi jenne akka lugatti. Shari'atti immoo xiqqoo ol fudhatti walii galti. Shari'atti maal jechuudha jenne? Shari'atti i'tikaafa jechuun يعني هو irraan isinii deebi'a afaan Arabaatti jechuudha. لزوم المسجد, lubbuu tana hidhanii if qabanii masgida keessa taa'uudha. على وجه مخصوصة, waan hojii qopheeffamtuu taate, waan beekamaa ta'e irratti, akka salaata, akka zikrii, akka qur'aanaa, akka gartee salaata taraawii, tahajjuda, salaata jama'aa kana irratti akka salaanni jama'aa sin dabarreef bu'aan isiiti waan hin ta'es ni dubbannaa jechuu insha Allah. I'tikaafni bu'aan isaa maali waan jiru qabxiilee hedduu waliif kaasuu teenya jechuu insha Allah. بارك الله فيكم. يعني qur'aana keessattillee أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود, سورة بقرة آية الإبا في 35 keessatti illee Rabbiin mana kiyya kana qulqulleessaa jee Nabi Ibraahim fi Ismaa'iiliin عليه الصلاة والسلام, عليهم الصلاة والسلام, warra gartee beetii Rabbi irra naanna'uuf, warra gartee mana kiyya keessa taa'uuf, warra gartee keessatti rukuu'aa fi sujuuda godhuuf jechuu. Asirraa maal baranna? I'tikaafa godhuun masgida keessatti qur'aana irraa illee ragaatti qabna jechuu, akka karaa nuu ta'e jechuu. ولا تباشروهن وأنتم في أنتم عاكفون في المساجد, سورة بقرة آية 187 keessatti illee dubartii teessanii waliin wal qunnamtii saalaa hin taasisinaa jaa Rabbiin, isinii gartee masgida keessa taa'uu jirtaniin. Yoo qunnamtii saalaa wal qunnamtii qananii barbaaddan manumatti galanii godhan jechuu, masgida keessatti hin godhan. Haala gartee namni i'tikaafarra jiruun wal qunnamtii saalaa illee hin godhu jechuu kana barra. نعم, رسول صلى الله عليه وسلم وكان النبي صلى الله عليه وسلم يواظب على الاعتكاف العشر الأواخر من مسجده منذ أن هاجر إلى المدينة. Ergamaan Rabbii guyyaa gartee gara Madiinatti godaanirraa jalqabee Rasuulli صلى الله عليه وسلم takkaa eega Madiinatti godaanirraa i'tikaafa takkaa dhiisee hin beeku. وفاته الاعتكاف في سنة لعذر فقضاه صلى الله عليه وسلم بأن اعتكف 10 من شوال. Rasuulli guyya amata tokko qofa keessatti i'tikaafa dhiise jaan, sababaa gartee haajaa imalaa takka isa argatteeti. Umrii isaarraa eega Madiinatti godaanerraa, eega hijiraa Madiina godaanerraa takkaa Rasuulli i'tikaafa kurnan boodaa kana Ramadaanarraa masgida keessa taa'ee Rabbii gabbaruu malee hin dhiisne jaan. Laakiin amata tokko qofa akka tasatti dingata imala haajaa dirqamaa takkaaf Rasuulli dirqamamanii yeroo i'tikaafaa san imalarra turan Rasuulli amata tokko qofa irra dabran jaan eega Madiina galanirraa. Sanuuhu Rasuulli sunnaa isaatirraa waan sunnaa godhaa ture tokko yoo isa dabarte akka sunnaa isaatirraa ni kafalaa jaan gartee. Fakkeenyaaf yoo sunnaa zuhurii gartee hin salaatiin haajaa wahiitiif yoo turan asrii irratti illee kafalan jaan gartee. Kuni sunnaa Rasuularraayi, dirqamaa miti. Namni sunnaa kafaluun dirqamaa miti. Kana walii haa gallu. Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal godhan? Kurnan Shawaalaa keessatti uzriidhaaf waan imalaaf jecha kurnan mahayyii Ramadaanaa amata tokko keessatti hin godhiniif amatatti aanu keessatti 20 godhanii kafalan jechuutu jira. Akkasuma ammas takka Shawaala keessa eega Ramadaanni bahe booda kurnan Shawaalaa duraa taate, idduu taate, boodaa taate masgida galanii qadaa san kafaluudhaaf ta'an jechuudha. Sunnaa isaati malee dirqaminaafi miti. Garuu culamaan as biratti haasoo dheeraatu jira. Rasuularraa sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana daliilfatuudhaan culamaan waa hedduudha dubbatte. Maal ja'an gariin isaanii? Waan namni tokko yoonii fi osoo itikaafarra jiru kurnan irraa boodaa keessa taa'uu ture Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, ganna tokko immoo hin teenye jaa. Rasuulli maal godhe? Ganna gartee as deemu kana keessatti, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ganna as garagalu keessatti 20 taa'eeti qadaa isaa kafalee jaan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maaliif? Ganna dabre waan hin taa'iniif, haajaa imalarra waan tureef. Ganna itti aanu irratti Ramadaan irraa 10 taa'ee, ammas 10 Shawaala keessa itti aansee kafalee jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, qadaa amata dabartee jechuudha. Takka immoo kun hadiisa gaa sahiha ja'aniini Imaam Bukhaarii fi Muslimin alaa sharxi shaykhayn, sharxii sheekota lamaan irratti. Imaamu Albaani illeen walahu shahidun, yani wasahahu Albani, Imaamu Albaani fi Sahih al-Jaami, Sahih al-Jaami keessatti Imaamu Albaani illeen hadiisa kana sahiha je'en. Hadiisa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kurnan ni kafalee amata dabre hin taa'in ka ja'an san, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam taa'ee jira, Shawaala keessa taa'ee ka jedhu kana jechuu, no, 20 godhee kafalee ka jedhu kana jechuu. Akkasuma ammas Rasuulli sallallahu alaihi wasallam حديث بريدة كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في عشر الأواخر من رمضان، فلم يعتكف عاما، فلما كان في العام المقبل اعتكف 20. أمت as garagalu keessatti Rasuulli qadaa hin taa'in san kafalee jechuutu jira. نعم، kana Imaamu Albaani illeen sahiha je'eni kitaaba isaa wanni keessatti jechuudha, fi Sahih al-Jaami keessatti. Laakiin immoo haasoo dheeraatu jira as keessa. Maal jedhan ulama? واختلف أهل العلم في المعتكف إذا قطع اعتكافه قبل أن يتمه على ما نوى. فقال بعض أهل العلم: إذا نقض اعتكافه وجب عليه القضاء. Namni tokko gartee yoo i'tikaafaan godhe je'ee kurnan boodaa kana masgida gale, niyyaa gartee i'tikaafaatiin yoo gale, yoo niyyatee gale, haalli haaja adda addaa takka isatti argamtee yoonii fi i'tikaafa kana jidduutti muru yoo tahe, warra i'tikaafa kana deebisee kafaluun isaa, qadaa kana kafaluun waajiba warra jedhu jira ulamarra. Warra immoo lakki, yoo inni qodaa seene qofa, ani i'tikaafa kana seenuu hin bahu, haajaan feete illee na dhuftu, kurnan kana masgida keessaan ta'a jee yoo inni niyyate, niyyaa saniin dhibbaa dhibbatti yoo seene ni hin kafalu. Nazri yoo godhe qofa, yoo qodhaa, qodhaa jaaniin gaa silata jaaniin, waan takka Rabbi jechaan akkanaan godhe, yoo Rabbiin haajaa akkanaa tana naa fixe akkanaan godhe jettee yoo ifirratti murteessitee niyyaa saniin seente, warra akkasitti yoo niyyate ni kafala warra jira. Garuu Imaamu Shaaficiin rahimahullah waan takka sunnaa takka ta'ati fedhii teetiin gootu takka yoo jiddutti haajaan takka dhuftee sunnaa sanirraa si murte, waan san kafaluu wanni dirqama sirra jiru hin jiru, yoo akka umraa fi hajjii taate qofaa jaa Imaamu Shaaficiin. Yoo akka salaata waajibaa faa akkasi yoo ta'e malee, waan takka yoo haajaa takkaaf iddutti adda murte, waan sunnaa tokko, salaata taraawii ma salaatu jirta, haajaa wayitii si dhufe, salaata san dhiistee yoo haajaa saniif deemte, salaata sunnaati, dirqama hin qabdu kafaluu. Garuu yoo kafalte, yoo ifii, yoo ati ifii jaalattee ikhtiyaaraan filannaa keetiin fedhii keetiin goote, rakkootti hin qabdu. So namni tokko i'tikaafa niyyaa bareedaadhaan seenee, gartee niyyaa sanii yoo seene hin bahin, yoo bahe immoo fedhii isaatiin waan irraa bahe saniin kafalayaa jee guyyaa biraa yoo taa'e, humaan qabu jaan ulamaan Islaamaa, fedhii isaatiin. Garuu immoo hadiisa biraa jira, ayyuu Aayishaan nuuf odeeste radiyallahu anhaa. Maal jette ayyuun Aayishaa? إذا اعتكف أدنى إلي رأسه jette. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa gartee i'tikaafa seenu jette, Imaamu Tirmiziin odeesse, mataa isaa natti as dhiheessaa jette. Mataa isaa kanaan filaaf jette Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, ayyuun Aishaa. Sanuma waliin وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان. Rasuulli eega i'tikaafa seene masgida irraa hin bahu jette, mana isaa hin dhufu jette, yoo haajaa ilma namaatiif taate malee. Haajaan ilma namaa maal faadha? Akka gartee namni sagaraa seenuu, akka namni gartee yoo masgida keessa shaaworri hin jiraanne, yoo gartee nyaanni hin jiraanne, yoo gartee huccuu bakka inni itti jijjiiratu hin jiraanne, haajaa ilmi namaa itti haajamu wantoota akkanaa. dirqama tahe ka inni masgida irraan arkanne laabudda irraa bahuun isa dirqu ta'e ni baha. Hadiisa kanuma keessatti ayyoo Aishaan odeessitee maal jette ammas? Ulamaan Islaamaatilleen khilaafa goote as biratti. Hadiisa hedduutu jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ayyuun Aishaalleen hadiisa isirraa odeeffame keessatti hin bahuu jette. Janaazaan yoo awwaal awwaaluun rasuula isarratti gartee dirqama ta'e namni awwaalu hin jiraanne ni baha. Yoo namni dhukkubsate dirqama ka gaafatamu jiraate ni baha. Warri ulamaan hedduu haasoo dheeraas keessa jira. Garii yoonii fi gartee hogguma duraatuu jalqabarraa haajaa takkaaf yoo namni du'e reefka saniin gaggeessa. Yoo namni jabaan dhukkubsatee namalee isa gaafatu hin qabaanne dhaqeetiin gaafadha. Niyyaa godhee gizee i'tikaafa seenu san yoo godhe malee bahuunu hin jiru warra jira. Garuu ulamaan garii warra jiru jira. Haajaa dirqamaatiif Rasuulli sallallahu alaihi wasallam bahu waan tureef, yoo namni dhukkubsatees namni gaafatuun dirqama yoo ta'e asirratti deemtee gaafachuudhaaf bahuu dandeessa. Yoo janaazaa takka awwaaluudhaaf gartee jala deemuun dirqama si ta'es deemuu dandeessa. Yoo gartee dubartii waliin illee qunnamtii saalaa hin teessu jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo kurnan booda kana. Garuu yoo qunnamtiin sunuu dirqama akka taatu taate, jaartiin ta'e akka malee sitti haajamte, sunnaa ati gartee masgida keessa teessu sanirra wal qunnamtiin saalaa isii sun dirqama yoo ta'e, isiin akka malee yoo itti haajamtu taate, isiin haajaan dirqamaa ka isii dirqu ta'e, saniifillee bahuu ni dandeessaa jaan. Kanaafuu walii haa gallu gabaabatti. Itikaafni yoom ta'ama? Kurnan boodaati. Wanni ta'amuuf Rabbitti dhihaatuufi. Wanni ta'amuuf Qur'aana qara'uuf. Faayidaa as keessaa lama dubbachuun barbaada. Sa'aan narraa dhumtee jirti. Faayidaan itikaafa taa'uudhaa tokko maali? Salaata jamaa achitti guutu guututti arkatuudhaaf tokko. Lammaffaa, daqiiqaa hin qabu, dhumee jira. Almuhaafadhatu ala adaa'i salaati fi awwali waqtiha. Waqtii yeroo irratti salaata jama'aa arkatu. Afreessa, akkasumatti ammaas takbiiratul ihraam dhaqqabuudhaaf. Akkasumatti ammaas salaata biraa salaattee salaata biraa eeggatuudhaaf bu'aa guddaa qaba. Akkasumatti kheyri irratti wal gargaaru. Akkasumatti obbolummaa Islaamaatti achi keessatti obbolummaan Islaamaatiin ati waliin bohortu. Wal bartee nama kana obbolummaan teessan san booda cimu. Akkasuma ammas obsa baruudha. Rabbiif jecha masgida keessa taa'uu, warra Rabbi sodaatu waliin taa'uu san iimaana irratti jechuudha. Isiin tun obbolummaa Islaamaa cimsuudhaaf. Isiin tun ammas akkasumatti nyaataa fi dhugaatii obboleen Islaamaa achi waliin nyaattu, garaa walii laafuu, rahmata walii godhuu, kana hunda bu'aa qabdi jechuudha. Wanni guddaan ibaadaa Rabbiidhaaf achitti dhihaattee Rabbiidhaaf Rabbitti dhihaatu, Rabbii gabbaruu, waan Rabbiin jaalatu kana yeroo irratti gaggeessuudhaaf leenjii mana yuunivarsiitii jechuu dandeenyaan inshallah. Baarakallahu fiikum, waa hedduu bartan jeetiin abdii qaba asirraa. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان يا شهر رمضان، شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا. شهر رمضان جاء سمنا خيس النوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاه دينوبنا والله نتي برسدرنا. يا شهر رمضان جاء جاللا وللنوك بديدي فاللا قمدينا موخا أليف أولا جاءهن دراس ما تجالا جاءهن دراس ما تجالا.